Intal faamiliin hudheen kaya guddatte namiin inta cal afurkii dhaamna wanni nun taane hin jirtu. Jaarsi ammoo wasiila kenna ka obboleessa jaarsa kaalleen dhufe. Baaliyaa kan beektu amsulle sitti himani. Kunno onana nuun bayi. Mizigo guddoo nyaata malee if ciisa malee wanni tokko inni namaa qabate hin jirtu. Sun kuno. Sawaa yoo kiyyaan gale nasii deebisa simu sii bilbila. Kiyyaan na bir taa'ee hin beeku fuul guuruu jirti nam tuqe hin beeku. Caal caal duubin na jeesa nam sun. Hayyee bayyee sii deebisa. Maa? Obboleettiti abboo dadhabbiin na ajjeese mana kana keessatti abboo. Ana malee namni hin jiru. Anumatu halkanii guyyaa mana kana keessatti akka uffata miicaa takka meeshaa dhiqaa takka sagalee dhaaba nyaata waan cufaa mana kana keessa ka godhu naa. Alla callis callis. Osoo haadha kiyya bira jiraadheeti akkanatti hin dadhabu iyyuu dhugaa hin deemaani. Calli harmeelleen nanni mini callee gara nan yakkin dhageette. Ayyi akkan si hin yoo barbaaddee fi namicha baalaa keedhaan ijaarsa obboleessa kan keetii san. Obboleessa wasiilaa kiyya? Maaya. Inni calliseetuma dhufee nyaata waan godhu takka illee nan gargaaru. Bishaan na kennaa jedhu natti hin kennu mana kana keessatti hin beeku. Bishaan si kennu dide? Bishaan natti hin kennu mana kana keessatti. Bishaan akka dhugdu sii fuudhu dide? Bishaan meeshaan dhaaban giseen sagalee na dhabu. Obboleettiti? Bishaan itti kennu dide? Na kennuu dide na kennuu dide. Mana keessa jira kun akkasitti. Maal hojjechuu jira? Waan tokko nan gargaaru hin deema garaadha kiyyaan fedhu. Hin deemtu. Cal nattu irraa hojjeta. Ani obboleettii tiyya bira taa'ee dhufe malee akkasi beekee dhufu. An harmeellee ni sodaate. Gabbay! Cal cal cal. Dhiifam calla naa goota. Akka dhufuuti cal. Mee Harka kiyya laal na quncee na luqee ibiddiillee na gubee as albeen na muree laal albeen na muree laal. Laal masaaji ispaasii geessayya naa godhiif. Ambee ilmaa biraa ka'umaa hojjannan beektaami iskuula malee. Qalli harmeellee naanni min bis. Har'aan seenne haa hojjetu waan tokko nu Cal aga dhufuuti yaame jiraani. Kan isiimii seenee qeenca kee guddisee bareedee bareeduu fedha malee ani jedhu gubachuu ibidda jalatti. Cal ispaasii geessan dhaaffattayya. Eeg mee xiqqoo wasiila na yaame eeg wasiila naa isaa xiqqoo. Ee ayyee boroo ayyee. Ee wasiila. Maal isin? Wasiila dhabi. Wasi gaafadha. Ujiin tatte maamman kan keessa. Otocha obboleettiti Eeg diqqoolle. wasiila gattaa qar. Teessumallee sin eegu. Atocha obboleettiti diqqoo tan bisaallee fuula Achi fi ta'a ammoo arram ta'a akka fuula bada. feeti teeffa yoo feete achiillee gubbaa taa'i. Teeffadhu. Wasiila maan dallansuun guddoon ammaan maan dhabee kan. Obboleettiti tana ta harki irratti obbayee qeenci diqquun keessa yaane ati maal hojjette? Hospitaal keessa ree. Hospitaal maa geessite? Si gaffite? Iyyoo nam qeenci waa ta'e namni dhibu qabu hospitaalum geessan moo maan godhaafam. Waan si gaafadhu ati maal nuu qabat nyaata malee maan kan keessa maal nuu hojjette? Intalti Mee xiqqoo gaafadhu ee gaafadhu ee. Maal nu gargaarta mana kana keessatti? Waan daba. Si gaafadhu. Wanni dabaan jirtu wanni cuqqoo qajeelati. Ee. Miindinneeyyu. Inni ani addan dadhabe waan tokko akkanallee bishaan jige waliin qabu. Ka halkaniitu na Huccuu ajjeese. miicite. Hin miinyaan waan tokko adda hojjanneeshu. An siree callaafe. Eegme yoo si waan kan hin hojjetini naa jaarsa kana ka'ee waan kan hojjeta. An harree si fakkaadha. Intalli isiin. An laazima an hojjechuu qaba. Hin hojjedhu. Faamli nu keessa gadhumne kikkoombe tarkaanfanne birbaane dabaru. Waan lakkati jaalaltiin na hojjete amma obboleessa kee jalataan amma okkotee wanti haani fakkaatu hin fakkaattu laaliyya. Gawar kennatti kikkoombe akkana jitti tarkaanfanne birbaane dabaru. Oo oo. Qeenca dhukkub obboleettiti qeenci keessa cituu jiru isin midhixi. Nu warkeen nagayyaane kaatar makkan teette booshum calla nyaattu nu shiidan nyaan. Soofiyyee kayi wanni hanga fuudhif. Maal akka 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 maataa tanii immoo. Fuudhif acha kan naqiif. Oo oo. Huccuu cufa guraani. Dibbeessi dhuufuu. Hin arginu. Dibbeessi dhuufuu. Obboleessi keetti siimnaani akka ati mataa nu nyaatan keessatti. Siifannaa haxxifachuu dadhabne afuur fudhachuu dadhabne obboleessi kee qaran beektan akka tureetti. Ajjaba tolu qotora. Obboleessi keetti siimee si akka akka rifujii si dippoottan feetamoo si huccuu suniif meeshaa dhixxu kamirra sii jira. Himadhu. Nyaata illee sitti tolchaadha. Bes nyaata illee kunoo sitti himan. Maan ani dubra. An dubra ka waan kan cufna Nu hojjechiifta. beeku hin feenu. Dubra callaa hojjeta. Nu eegi soomalaa eegi diiraman kan ilaali. Oo oo. Mandaasi jis, tumbuun jis, samosa na dhaabu jiru waan cufana ati teettee homaa nyaata. Obboleessi kiyya kanaa maandha ani irra irra ceeran saalfadhaafi akkas eessima kabaja kennaafi amma walti nu naqu feetani. Waan tokko hin qaban wanni tokko qaataram keessaa nyaatti hin jiru. Sagaleen sii xonnoq min kan keessa. Bishaan dhudhu. Bishaan Sagalee dhudhu. bishaan Bishaan, akkana kan eh. kennu. Akki keessan akkana. Eh akkas akki kennaa miti. Akki kenna akkam. Bada obboleeyyaa. Obboleeyyaa lamayyaan akka ati maanta. Waan takka hin jiru. Beeka guuriif meeshaa Maal achi ta'a? naqi. Huccuu cufa guurachi naayi. Uffata Tokko hin hambisin. Meeshaa manaallee. Tokko hin hambisin. Amma ila ammaa kana gasii fidhan miicaa. Kan namicha harree dhaachuullee cufaa guuriif. Wasiila. Akkan. Wasiila abbo akkanaa miti lakka abbo. No, no, no. Lakka abbo no, wasiila. no, no, Angar ani nam guddaa lakka waan kan takkin hojjanne. No, wanni guddinaan hin jiru. Wasiila lakka waan kan takkin hojjanne. Sawa, wanni ati hojjettu hin jirtu nyaata laal. Wasiila yaa waan akkana nyaanne sagalee lakka beelan taanaan jedhure. Wasiilaan beelan na jeefta harka keessatti wasiila natu waan kan dhiqu didee. Meeshaa yoo hin dhinne nyaata si hin jiru. Huccuu hin dhinne uffata hin dhixxu nyaati si hin jiru barbaadan garuu. Bada maal godhamu? Maal ta'a? Achi dhaqee Acha taa'u. achi haa taa'utti gagguuriif. Tan qara bishaan keessa manatti summaan naquu malee gagguuriif cufa. Wasiila abbo wasiila abbo wasiila akkanaan tabbo. Tana laal irra raftee gorora kakkee kaafaanii armaatte ba'i. Akka dassa. Qiyyaa miti ka jaarsi keetiiti wuniin yaa teete ka jaarsi keetii. Jaarsi kee obboleessi keetiini. Ati wasiila kiyyaani. Wasiila wasiilaa laa jedhan. Waya tan dhiqu wasiilaa laa. Kawoonno sun itti kennu. Mee wama keessa hin jirtu diqaa suni. Susitti itti dhugi kikombe guddaa susitti itti dhugi. Abbo ani Kan ani nyaata ani susitti nama argu deema beektan qara nama argu deemu jira. Namni ati argitu hin jiru. Amma laayyanaadha ammaa na ifatee jiru laayyanaa. Alo. Abbo kiyya. Nani yoo karaa gadi hin jiru gad deemutti hin jiru. Intala intala gartee obboleessi kii qabu kaan. Harkaan na dubbisuu jirti. Waan isin jettin dhaga'u ammoo ani hin dhufu. Ar Allah wayaan at bir naqanii weelkii na bir naqanii. Waan kan cufu hojjedhu naan jechuu jirti abboo ani hin himeen danda'u. Lakkisu wasiila abboo akkanaa miti ansi. Laaliyyi. Intalli suniin arri si arguu hin danda'u. Ammoo ka'umsi fuudhuun na jedhin asi hin fuudha yoo ta'e na jaalatte akkas. Oh, no, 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 no. Maal itti muchirtu? Qarxaa tokko Maal gurbaan qabda tokko. nan fuut? Maal qabda Iyyo nan wal nu garsiisu jiran adda obboleessi kiti qaanuti fuudhi naan jedheeni. Ana jiru wasi fuusisani. Shilingii isa baasee si fuusisa. Dhiqi. Waan kan dhixxe irra baate naani simuu feelle si kenna. Amtami eelelle naga fuudhe dirree waan kan itti dhiqu. Wayaa kan guun achi akkasii narra dhiqi. Na biraan bari. Bisaan natti hin xixinnisini. Fuudh. Qayyara. Abaarsi kiyya gartee isanum kurtaa. Abaarsi kiyya isanum kurtaa. Eh banuu abaarsa maanuu abaarsa. Eenyu tokko dura eenyu tokko dura. Anna jaarsa kana makka na tolchitani. Maa si tolchite? Eebbititi Hojjedhu. abaarsi kiyya isanum kurtaa. Harree mana kana keessa guyyaa mara ani keessattuu qeenci kiyya ka akkam bareedu amma narraa dhumatee jaartii fakkaata. Melaan obboleettiiti jaartii. Guyyaa tokko haadha tiyya akkana gargaaree hin beeku guyyaa tokko. Kai. Narraatti hin Eh hojjedhu humna hojjenneetiin kan nyaannu beektee. Akka haadha dawaan kee. Intal intal waan ati hojjettan har'a hojjedha. Eh ani harree Waa hojjedhu. keessan argaani abaarsi kiyya isanum dha. Eh hojjedhu hojjedhu intala bishaan hojjeta eenyutti. Abaarsi kiyya isanum dha. Siinqii kan. Irraa baatee. Saabuni mee amma saabuni mee. Akkasi gaafanne. Shaabuna beessete fuudhi biti. Beese hin qabuuni amma lagi hin qabu takko manatti hin Takka soodde si kennine. gaafanne. Takka soodde si gaafanne. Gaafan. Foon roboo takka bite siinanne. Iyyoo. Iyyoo. Ruuzaaya bit siinanne. Kanallee foon Itti guut kenni. Miici miici miici. Muttaande obboleessi keetii kan garta. Dhiqa akka tasaa fuul kakkee. Kayyaa dhiqaniini immoo. Dhiqi irra deebii dhiqi. Irra deebisi. Ee chaafutti kuttee jirtu xurii. Ee hin baane hin baane akka dansaa dhiqitti naqi oomoo saamunaa godhi kiliini godhi. Waaqi san balleessin na beena badaa. Yoo irraa baatellee miisii eegata tirtiriiti fedha. Urrisi. Soksii kanaan akka tasaa baasi akka tasaa akka tasaa. Mee waa'ee tatte tokko ta'e kaa'e. Badaa beena waaqi san balleessinee badaa beena. Aga sagalee irraan teenne beektanii bakka na tolchitani. Aga sagalee malee deemuu hin dandeenye beektanii akka na tolchitanii waaqi san balleessin na du'a. Akkam akka na tolchiti ijoolleen kiyyaan kakatee buutee inni nu qara daalle ni bii. Ee ni beeka. Wanni inni beeka kan callaa jechiiti inni illee jaartii isaa ta'an hin dheeta. Ee silaan hin beeku homaan jedhuuni. Jambira godaanaan hojjasin akkan taate hin godaana hin godaana tan calla dhiqoo baase godaanani. Badaa akkatti akkam. Alaa saafu malee dhiqaafanii hin danda'u. Badaa sagalee nyaachuu wanni akka namaa badaa. Nyaataaf sanjuu na socho'anii obboleessi kiyyaa tan na socho'ee warraaniti. Hagisiin geettiraal guddinni isii kanaan kiyyaaleen hin dheeta. Inni nu gabba tokko isiin akkas gabboo wal wal warra wal dheetiraal. Yoo isiin itti iyyiti inni as sodaata. Kiyya eegduu. Ee badiibee. Guyyaa kaan kiyya si dhowar. Intaltani fuudhin siin jedhe. Intaltani fuudhin baddu fuudhin intalti tun namni cufuma tarteetti asiin jedhe. Hin jaaladha hin jaaladha jaalatti isheen ajjeesu ijjeesu ijjeesette uf ijjeessan kamaaniin ujjeesu jirta ammaan tana. Atiin akka ijoollee xixiqqoo barka keessa siin deem eegme akka targalte waan kana bira guurtuu kaan laala. Waaqni siin dhufe yookaan sillee afunnaate si fuuti niitiin niitiin garre baddu. Wanni xiqqoon warra midhaaddu sulleen qarri xiqqoo. Xiqqoo jaaladha illee ami siin jaaladhu. Qarri xiqqoo si jaaladhe ammoo ami siin jibbu midhaagumti tette sun homan qabdu. Namni isaan akkantu hojjeta. Waaqni si harka. Waaqni si harka. Waaqni si balleessin. Welki kaliam na dikam. Aku qofati bu'aa mi'a mana argeessa argeessa qofati waa nyaadhu gaa. Teessaa waaqichi balleessin. Maalla bolees kiyya teetta. Mana si'anin. Akkam dhiqamu kan waan itti dhiqanii gadi bu'uun namni qaru waan akkan kan nyaatuma. Kombee tan jiru nama gami qarri hin danda'u lakkaniin. Kanan baranne. Good job, good job. Ah, Good job, good job. Wasiila namaa. Jabaatee jabaatee jabaatee. Wasiila namaa. Good job. Kana cufa dhixxee fi. Yaani uffata cufa dhixxarraa baa. Ni calla. Hoo kanallee itti darbi. Midhaan si dhiqi. Hoo. Waan taatu. Qaabi. Qaabi kanallee. Ee dhaabbatu. Haa qabu haa dhiqu. Dubbisni wasiila fi wasiila namaa. Wasiila yaa. Laa waan taatu jiru. Sagalee ansii. Ati wasiila bineensa ta'e ergoon bedel wasiila nama ta'u. Akkasi jedhee namni na argate nama argate. Waan taatu laal. Ruuza feeta duri kiiloo lam dhaabna. Amma kiiloo Haadha sadii sadii. dhaabne. Tokko. Mucheele. Jiisite. Ee jiise. Mucheele. Yaa jiise waan cufa. Mucheele duri kiiloo lamaani. Am Haadha sadii. sadii. Sii fedhe. Tokko kan keeti. Ee alaabti tan cufa. Tokko kan keeti bee dhageette. Intala laal. Inta sulla hin shakkin na si fuusisa. Wasiila nateen beektanii? Dhugaa na fuusifta. Si fuusis. Midhaaddi qarisiin. Akka malee. Onneen dassamoo. Akka nama gari hin ta'ini. Tiyyaan geetammu. Wallaahi. Hojjaa tiyyaan haqanii sila waan harkeessa hojjaa sun cufni hojjaadha. Afaan qaba. Ana moo. Ana jaarsi iskuula iskuula na fuudha. Ee beekaa. Cora. Coraanis. Laal. Ta coraa sun lalakka. Wayii namni coraa kana argate bisi beeku. Abbaan Asila. Akkuma warra kana Nasi fuudha, fuusisa, warra akkami kana ragaa? fuudhu, warra kana fuudha, warra kana. Fuuta cal. Gosuma Akkami isaanii ragaa? Akkasayyoo. Mm. Sagaleellee ta duri ati nyaat nyaat. Agan sii guddisi. Soomu gaddara reweelkii gaddara. Wallaa. Gaddara cufa qootini. Dumtii ana kenniyaa lam lammeeffadhaaya. Tiyya naa kennanii naa jiraadani. Kan dhiqee. Haadha timaani obboleessi kee xiqqaa itti hime. Tiyyaallee anaa kennanii jedhaan. Chaabul. Is ndikini. Is. Maan adda waan jedhanii. Akkuma Ati adda dikii guddaa taachuun beektu. Ee dhugaa ti ti ati qara wafuu naa jette beekta. Duuba mamadiiti wayaa wanni mamadiiti. Qar diqqoo agartee akkamtu aansanii akkamtu eegalanii waan dubbisanii ammoo gulaan agartee tiyyaa tiyyaa sii kennaa naan jettu wasiilaan tiyya fuudha. Tiyya tan tan moo. Ee taata soddota teetidha. Maal haasaasaati? Ati ajaarteesi. Ee ajaareni. Doqonnetii nagan keetti maa mataa kana maa maal akka na dheedhii jettee waa wadidi. Ati gartuu waa tan cufu waa tan cufu na dhiqeeni nan miica waa tan cufu uffata kan cufu nan miica. Eenyuun Na. obboleessi keetu uffata dhiqe. Ee Warri maal dalagan? wasiila qar naa loltee naa loltee naa loltee uffata kan cufu miica oma harma nyaattu maani maani naan jettee ammoo ba gulaan agartee akka dasana Mee warri- dubbistee tiyya naa kenniti naan jette acha kan jiru. Mana jirani. Ee Intal Soofi tiyya. Soofi tiyya. Gabbaa gabbaa rakkadhaa gabbaa. Kiyya. Gabbaa. Gabbaa rakkadhaati. Lakka tiyya na dhowartaatiin dallaniin Callis. Callis. tiyya na dhowar. Ammaan tan waan akkasii tokkollee dhaga'uun fedhu. Saalfattu. Maal siin jedhe dhaga'uun fedhu. Ma dhiqsiistu waan kana gurbaa. Naga inni ba. Ma dhiqsiistan. Allah. Ma dhiqsiista waan kana. Intal maaman keessa guurtati. An dadhabee ennaan si gargaar na haa gargaaru. Itti kennee ani dadhabee ennaani. Nami guddaa naga dhaga'u. Nami guddaa naga dhaga'u akkamii waan kana. Akkasii. Asumaatti kannis. Wasiila si dhowwaani. Maammaatti kan. Wasiila bee dhowwa dhaqe dhowwa dhaqe dhagaye dhagaye abboo. Eessaan na dhowwan. Abboon didiin dhagaye waan asitti wasiila lakki. Wasiila lakki wanti attaat kun aadaan itti chaala dhaqe wasiila na dhaga'uu dide. Mi kan Inni ofumaan. ee ofii dhiqe. Isin gargaara. Si dhiqee beekaa warra warra argeetta. Dhiqe. Warra warra dhar. Wanni tokkaanan keessa guur hin jiru nyaata malee. Wasiila yan dhiqareeda sarbana qabate. Akkas. Hin dhiqaa siin jedha. Dhowwe beekanii. Alla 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 waaqa afaan sun afaan sun afaani fuudhee surri si deebisin. Ee afaan fuula fuula isaan jiran sun si fuudhee rabbi guddaa fuula dhibisin. Wasiila namaa. Maan wanni akkana maan dubbatati? Maan dubbatati suni? Eeg wasi gaafadha. Ni. Waan tokko si gaafadha. Gaafan. Atini waan kan si dhiqi moo Mm. warra si laazimishee dhiqe. Si gaafadhe hoo. Nu waliin dhalannee iyyuu. Si galtee. Atini gaafa laayyollee jirru. An takka waan kan hojjadhe. Hin hojjan. Hin beeku asii takka hojjetu. Waan kan hojjetan na jala kaatanii hojjetan malee obboleessi kee hin guddeettanii na jala hojjetanii mi. No, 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 no. Wasiila yaa nyaatanii laala. Gurbaa kan si nyaate. Alla wasiila jedhaan jiru. Jaartii taate tun munaafuq munaafuq hamtu waaqichi balleessin alla qoraatiin na waraante. Waaqichi na waraante laal waaqichi balleessin. Ayyama taayi ayyama taayi alla ayyama taa mata laal mata alla mata qaba. Eeg eeg callis. Ila. Eeg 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 eeg. Kai fuula tana. Kai warra kana si dhiqsiisee mi? Isin na hojjechiis. Eessa deemaa? Kai fuula tana. Eegduumsi gaafadhe hoo yoo an harma ka'e am tiyya naa hin kennani. Maaliin? Tiyya. Sun lakkii sun waan hin taane waan mataa namaallee seenne. Dhiisi kai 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 kai. Kottaa kottaa kottaa. Arma arma kai. Eeffadhu eeffadhu atileen eeffadhu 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 atees deemu fa'i. Angarruun deemi sii dhiqxe laal dhiq dhiq. Harkaan hin dhayini laal. Oo ayyee. Akkisiin taate hin ta'in. Zoo. Dhiqii siin jedhi. Allah Dhiq garsiisaadha. Amma la waan isiin jette gartee waan isiin siin jette Intal dhiqxee hoo gatteete. gattaa waliin dhiqa. Akkas. Mata mata jabaatu. Akkan soddaa kakkeedhaan. Waan iccoo kan Yoo dhaarisaa miti anqaraa hin gorsa isii. Laal obboleessi waan isiin siin jette beektaa wanni sun daallee walirra hin goomtani nuun cufaa miili wartuu qabdee nu arrabsiti. Gallaani. Kenna galla. Haati kennu kenna. Haati naa kenna. Yoo lasse kasii. Naase gara. Adda isiin si arrabsiti. Ati obboleessa kan kee irra dubbattee amma. Nama obboleessa kee fudhadhu chaguwan. Naa yookaan obboleessa kee fudhadhu. Yoo naase booda haa ta'u naase kun beektaa waan ta'eef. Inni qiree. Si arrabsite laala ijoollee arrabsite habbolla arrabsite nam keen cufar laala akkisiin taate akkisiin taate laala akkisiin taate gar taate akkan naan jette si gorraa naan jette si qala si qala billaan si qalaa naan jette laa billa fudhatte laal Lukkuu kan laa laa billa fudhachuu feeti laal laal alla addaan si Eega mataa na nyaatti naati eega mataa na dhukkubsan yaa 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 rabbi yaa Oromoo mataa na dhukkubsina Oromoo mataa na dhukkubsina eega. Ati dhiite moo hin Ana. Nu warra kennatu takka hojii hin hojjenne. Intala hin dhiite moo hin dhiite? Intala obboleettii kiyyaan kan. Ani hin deema mana kiyya idaa qabaa mana. Abbo awaan asiin jedhe beektaa ati naa bu'uu jirta si galtee Obboleettii. ammoo jaat Ammutta fuudhan ammuttaan ammutta fuudhan nun jibbinaaf jalatti. laal hojjaatiin harma deemte. Dhantee kani. Hojjaa tarma deemte anna ijjeessani anna ijjeefti lakkani allakkin deema yaa ani yoo siin na ijjeefte laale ati ati illee laal akkisii si ijjisiiti laal Badii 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 reedi. yoo laal adda akkan isiin Badii guyyoo waariyoo waan Akkas. dhaggeeffadhuun hin qabu. Kan nu godha. Eeg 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 si aannan na itti kennu waan rabaa guzuun. Adda obboleessi kiyya adda ani deema laal Leefi keessaa. adda yaadu adda yaadu hojja armaa tafna ijjeessaa tu mana irraa dhowwuu hin dandeettu adda adda ani deema ani deema adda ayya deeme lakki hin du'uu hin danda'u. Naani amma obboleessa keetii mukaan nu moo obboleessa keenya nu gochuu. Ani nama seef haadha kiyya deemaa yoo fedhe. Anna qaxartanii jirtu. Mamalee. Maa idaa qabnaa nu fayyadu haa nu. Isaa hojjetanii nyaatanii. Akkas. Himadhan. Nu ate gosi gaafadha. Obboleessa kee guddaan na fuudhu moo sin na fuudhu? Naa si fuudhu. Maarree Kabajaa dhabdee finallee naa dhabdee bishaan nan naquu jiru. waan adda himatta. Gocha xiqqootan keessatti kaan hojii akkan gargaaru. Amma booda dhagaye. Kana yoo an gargaaru obboleettiitti tana min xiqqa kan kenna kette anu sunu siin fuminiine. Dhageeffadhu amma booda yoo waan an jedhe kan hin dhageenye taate naaf si. Wanni tokko waan natti dhiqsiiftu hin jirtu siif isii dhiqmin keessatti siif isii sagalee dhaab. Hin dhageettaami? Isiin hojjechiifatta. Hin hojjechiis. Haa hojjettu agar makee jiru. Hojjedhuuf galaan gara mana kiyyaa. Hin galta? Deem ammaan tan gal. Nama mataa dhakaa hin dandeenyu deem gal. Deem gal ammaan tan hin dandeenyu. Ati namoo dhagaye sittiin hima. Dhagaye sittiin hima. Dhagaye. Dhagaye wayii si hima. Obboleessa kiyya guddaa nama guddaa akkas ga'u harma teessitee waan natti dhiistuuf hin jirtu. Obboleessa kiyya gara inni deemu hin jirtu sii deema. Ishimaa namaa hin qabdatin. Ati nama islaamatii miti. Dhiifamnu kodree. An sila callisee naan daalle na siita. Ati beeki ati wanni haani niti. Ati ni ati lan ati daallee beeki. Ati daallee miti. Mataa ka keessa hin da'inan.